balaan buute namichi inni faafiidhaan dirqama natti heerumuu qabda jedhu sun hin abbaa qabeenyaa dhufee har'a balaa buuse. እናቴን ማውራት አለብኝ። ከዛ ባለፈ እኔ እሷን ሳልወዳት ቀርቼ ደግሞ እሷን አለመረዳት የምችል አይነት ሰው ሆኜ አይደለም። አፈቀ ማለት ነው። የባለፈው ቁስል ሳይደርቅ እጨምርልሃለሁ ነው ማህበረሰብ ይዤ ልመጣል። ታነባላችሁ። እንባ ሳይሆን ደም ነው የምታነቡት። ወይኔ በላቸው ገና በላን ታኔ ቡአ ጅረነት ፎካታኒ namichi nama birriitti amanuudha malee nama jaalalatti amanuu miti jechuudha gurbaan. Sammuu hir'uu wayitii isinii galee nama birriidhaan nama bitachuu barbaadu malee nama jaalalaan nama bitachuu barbaadu miti jechuudha isinii galeera. Maal jedhee miliyoona tokko sidii kennaadhe jechuudha. Warra akkasii bukkee dhaabachuunu siif hin malu jechuun namni qabeenyaan miti baazawwee kan inni tilmaamamu jechuudha. eenyumtiyyuu eenyu ta'ee jechuudha qabeenya namaatiin qabeenya isaatiin eenyuma biratti hin tilmaamamu jaalala qabeenyaan hin bitu abadan ta'ee jechuudha. Amma faafiini otoo jaalala qabeenyaan madaalama ta'ee isa dhiistee indii wajjiniin hin taatu indiin jaalattu inni intala jaalata ishiin immoo indii jaalatte jechuudha. Qabeenya isaa miti kan isheen barbaadde indii jaalatti. Indii wajjin taati isheen inni immoo ishee wajjiniin ta'u malee yoo na duukaan taatu taanaan isa dhumaati. Jarri isaan kunis siif hin ta'anii iddoon ati dhaabattee jirtuyyuu iddoo si fakkaatu miti. Warra si fakkaatan bukkee miti kan ati dhaabattee jirtu. Lafti kun siif hin malu jedhe jechuudha. Lafti kun siif hin malu jedhe. Innaa kana duras sababii keettan mana hidhaa keessa galee laala kana duras immoo mana hidhaa keessa galee hidhamee ture jechuudha. Hidhaadha reebbaa mucoon dubbattee turte jechuudha. Kana dura hidhaadha inni reebba'ee jira natti kakataatii jira indiitillee kakataa jira jettee dubbattee turte. Kanaan dura guyyaa tokko argitaniitu viidiyoo isaa yoo ta'e irratti jedheedhaan illee viidiyoo isaa waan ta'eef indiin illee yeroo sana sababa isheetti haala hin taane keessa nagashuu jedhe jechuudha. Sababa isheetti haala hin taane balaa hin taane narraan geessisee ture garuu ani isheen miidhamiin jedheetanii hunduma isaayyuu dhiisee ture yeroo sanaa jedhe laalaa ganna maree hidhaa keessaa bahee ammas intala barbaacha dhufee jechuudha. Karaa biyyaa maatiin ishii isatti kennuuf jenna mucoon immoo hin barbaanne faafiin immoo waan ta'eef jalaa baqattee dhufte jechuudha. Iddoo kana isheen hindi jaalatti waan ta'eef hindiin jaaladha ansi waliin ta'uun barbaadu kana wajjiniin ta'uu barbaadu indiidha waan ta'eef jireenya kiyya keessaa naa bahittiin jette. Inni garuu inni kun siif hin malu ani nama qabeenyaa qabu nama birrii qabuudhaani ana wajjiniin ta'uudhaa qabda akka faqqaddeetti si jiraachisuudhaa qaba bifa keessa bareedaa kana harka koorratti ansaafachuu qabaattiin jedhe jechuudha mucaadhaan. Kanan ta'uu taanaani ganaa hamma beetasaba keettan sinfixaadha indiidhaan jechuudha. Ganaa hamma beetasaba keettan sinfixaa ishee siin dhiisoodhe kuni boru waa gochuu danda'a isinii galee tokko namni qabeenyaasaa sammuusaa bitee nama baalageedha isinii galee qabeenyaan sammuusaa bitee jira waan ta'eef wanti hundinuu homaatti hin fakkaatu isinii galee waan dachee kana nabsee namallee qabeenyaa dhumaan oliin gadee oofuutti fakkaata waan ta'eef amma namni kun qabeenyaatti nama amanee jiru waan ta'eef ijoollee kanallee waa goosisuu danda'a jechuudha. Dhiirri immoo yaada akkasiitiin ka'e taanaan miira akkasiitiin illikii keessa galee taanaan badaadha jechuudha. Isheen hin barbaanne inni garuu ishee fedha. Garuu immoo ganaa waan guddaa isin irratti hojjedha lubbuu keessaniif sodaadhaa jedhee biraa deeme jechuudha. Dhugaa dubbachuu baay'ee nama sodaachisa. Indiinis immoo dhugaa jiru itti miira jechuudha. Mucoo akka jaalatu dubbateera indiini. Ani yoo jireenya kootti dhufte jireenya koo balleessiti jechuu koo miti jedhe. Yoon ishee wajjiniin ta'ee inni ani yaade sunnaan tasaa ka'u jechuu koo miti nama jireenya koof hin taane yookiin nama daallee miti jechuu koo miti. Waan mucoo kanarraa jibbee isheen jaaladhu jedhu tokkollee hin qabu. Amala qabdi bifa qabdi nama daaltudha nama narra baatu miti. Ani illee ishee jaalachuu dhiisee miti nan jaaladha garuu immoo waan otoon isheen jireenya akkasii keessa hin gallee waan sirreessutu jira waan galmaan gawwayiitu jira isan galmaan ga'ee tan gara jaalalaatti deema jedhee tan maleeyyuu
ani ishee jibbeetanii miti jedhe. Isheen naaf hin taatu yookiin ishee jibbee miti. Garuu waan ani dursee jireenya koo keessatti otoo jaalala keessa hin galiini waan an xumuruuf jedhu jira. Waan an tasaa ka'uu barbaadu jira. Kanatti malee isheen natti yookiin natti baddee nama anaaf taatu miti jechuu koo miti. Anillee ni jaaladhaa jedhe. Innaa heenuunfaa immoo wanti hundaayyuu ishee faana bareeda waan ta'eef nama si jaalattudha. Yeroo waan yaadde sana guuttee kaatutti immoo nama jaalattu kana dhabuu dandeessa. Yeroo waan ati feete si guututti immoo ati immoo taraa kee ishee dhabde ganaa jireenya gaabbii keessa jiraachuu dandeessa waan ta'eef waan jiru ammuma sirreessiiti ishee wajjiniin galma ga'uudhaa si wayyaa ittiin jedhan jechuudha. Bakka akkas taanaanii waan hundaayyuu harmee kootiin haasofsiisee harmee koo mari'achuudhaan qabaa jedhe. Maaliif kaleessa yeroo inni jaalala sana keessatti aarsaa kaffalaa ture maatiin isaa hin beeku waan ta'eef maatiin isaa amma akka wajjiniin adagaa fixachaa turan walaloosaa keessatti dubbatee ture jechuudha. Walaloosaa sana keessatti warri muluu dhaggeeffataniitu ani gimmaasha ruubiyyuun taatu irra deemee cuccuureetan iddoo jabduu isinii ibse malee guutummaa guutuutti viidiyoo sana sanni hojjetee seenaa dabarse sanaa ani isiniif hin ibsine jechuudha. Yeroo sana keessatti haati isaa baay'ee boo'aa turte, baay'ee isa wajjiniin cannaqamaa adagaa fixachaa turte jechuudha. Akka inni dubbatetti aarsaa hedduudha kan isheen kaffalaa fi turte waan ta'eef ammas dirqama dhaqee haadha kiyyatti himuun qaba. Haadha kiyya mariisisuun qaba. Kaleessa waan baay'ee sababii kanaatti nafaan aarsaa kaffalte waan ta'eef har'as waan jiru ishee hubachiisee gara kanatti deemuudhaan barbaada jedhe. Gara kanatti darbuun barbaada. Harmee kiyya haasofsiisuun dirqama natti ta'a jedhe jechuudha. So akka isheen innillee akka ishee barbaadu dubbatee jira jechuudha. Innillee akka muca'oo barbaadu dubbatee jira jechuudha. Garuu immoo dirqama harmee kiyyaan haasofsiisaa jedhe jechuudha. Namichi immoo akka amma jiran kanatti waan itti fufsiisu natti hin fakkaanne jechuudha. Waan guddaadha wanti gurbaan qabu si godha malee nama dhiirummaa isaa yookiin onnee qabutti amanee dubartiitti siquu miti. Nama birriidhaan itti siquu barbaadudha jechuudha. Nama birriidhaan gara sanatti darbuu barbaadudha. Ulfaata baay'eeyyuu. Inni muca'oo xiqqee kana keessa galee taanaan immoo eendi muca'oon jaalata. Ammayyuu gara isaatti ofitti qabee jira jechuudha. Baay'ee aareetoo jiruyyuu gara isaatti qabee jira. Dammoon maaliin sodaadhe beektani muca'oon kun kophaa ishiiti waan ta'eef waa godhaa laata. Akkuma amma iyyafatee lafa isaan jiran dhufe kana borus iyyafatee iddoo isheen jirtu mana isheen jirtu yoo dhaqee waa godhee yookiin ajjeesuyyuu danda'an beekamoo jechuudha. Nama birriin sammuu isaa bitee nama dhattanii yaadiin abadan waa gochuu danda'a mucaa kana waan ta'eef dhugaa baay'ee nama sodaachisaanii. Akkam jirtu hordoftoota seenuu YouTube nagaa keessan nagaadha galata waaqayyoo. Isinillee baga nagaa keessan taatanii warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe laak godhaa nutti dabalamaa faamilii seenuu YouTube ta'a isiniin jedha qimamuuche. Baay'een sin jaaladha baay'een sin kabajaa laak subscribe naa godhaa na guddifadhaa isiniin jedha. Halkan gaarii isiniif haa ta'u borummoo waan gaarii nu haa dhageessisu. Bye.